filannoo qamadiitis waa takka waan rafoo qabdu qabdu kanaafuu qamadii filachuun keessan dirqama keessan maal jettan Jawaar Muhammadii masjiidota 500 olirraa sagaleen kutbaa Jumu'aa yookaan ergaan guyyaa Jumu'aa sheekoliin dabarsaa oolan nu dhaqqabde jedha. Jawaar masjida basaasaa jira jechuudha. Filmanni keenya maali? Qamadii. Filanni keenya maali? Qamadii. Qamadii waan bareedu ngogogotu. Paartii siyaasaa wahii filadhaa jedhanii masjida keessatti minbara irratti maayikii masjidaa fayyadamanii hawaasa muslimaa duula filmaataatiif oolchuun dogoggora guddaadha. Alhamdulillah baga rabbiin guyyaa har'aa dirree Arafarratti waliin nu fide anillee nama waa lallabaa deemu nama waa himaa deemu dogoggora waan kiyya keessatti gartan dirree Arafa isinii himaa telefoona naa bilbiltanii sirreessi waan kana ajaja khadaadhaami ajaja kennitan sirreeffadhu waan kana jettan على العين والرأس اسم الله قبلوا له جزاكم الله خير جزاك الله خيرا كلمة ولينا سوني رمضان سولين ترى وأول كمان سولين تهمني رأما سولين وبركاته كويم توتا دعوت توتا زارورو أكمل جرتنا جاك أبدو بكجرتنت نجين ربي في رحمن ربي سن الرحجرات سنين جدا ديفني ولا قريت جرا بقى أيانا وقعتني سنجي عرفة إذا الأضحى بكم تكوفي إبا أفري فورتامي تورب فاتين بقى ربين التين سنجي سنين جدا دعوت توتا إجا turuu kan kootiif dhiifama guddaan isin gaafadha. Baay'ee tokko dhiifama isin naaf hin mijanne wallahi akkaataa waan ta'e hedduu keessan ture saniif baay'ee naaf hin mijanne ture. Yaa'u Arafaa maatii biran ture sanuma ta'uu waliin immoo mana keenya immoo taaziyaatu ture. Taaziyaan kun immoo kan abbaa kootiitii miti yaa'u ture rayyoonni obboleessi maazarii kan kootiillee akkuma kana duunaan baay'ee shkiin qabu manni kan keenya haa ta'u malee akkamittuyyuu dabarsineerraa gara Finfinneetti illee deebi'eetan jira yogguu gara Finfinneetti deebi'u immoo yaa'u naaf hin mijanne ibsaan faan jiru waan isin ajaa'ibu ibsaa ammoo ibsaan hin jiru kanaaf makiinaa keessa taa'ee isin hojjedhaa jira. Ibsaan hin jiru mana kan koo እና ሰው ከናፍለ ተከቶሲሌ አከኔ ዴቪኤንሌ ቪዲዮ ስኒ ደላጎ ሂንደንደኛ ስኒ እንጀዳ ዳወቶታ ዲፈማ ስኒ እንጀቹን በርባዳ በገጌሰነ ቶ ስኒ እንጀዲን ሀመ ከነ ስነራ ትሩ kan kootiif hedduu dhiifama siniin jechuun barbaada. Egaa guyyaa har'aa akkuma beekamu filannoo biyyaalessaa qabna. Filannoo akka Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru guyyaa har'aa biyyoonni hedduun naannoo garagaraa bakka filannoo bootaa filannootti argamuudhaan namoonni hedduun akka namoonni hedduun akka filatanii fi bakkoota garagaraatti immoo sababa nageenyaatiin akka adda citee jirutu dubbatamaa jira daawwattoota. Egaa sababa nageenyaatiin naannoo Amaaraatii fi naannoo Oromiyaa keessatti bakkoota garagaraa xaabiyaa filannoo garagaraa irratti jechuudha. Adda citeeti jira ganamaan filachuuf bahanii haa ta'u malee filachuu osoo hin danda'in gara mana jiraatti akka deebi'an odeeffannoon garagaraadhaan mul'isaati jira jechuudha. Boordiin filannoo Itoophiyaadha kana gabaasuutti jira jechuudha. Bakkoonni kunis lakkoofsaan bakkoota 143tti bakki lakkaa'amanu guyyaa har'aa filannoo biyyaalessaa kana gaggeessuu yookaan filachuu hin dandeenye jechuudha daawwattoota sababa nageenyaarraan kan ka'e jechuudha. Kunis yeroo biraatti akka miijjatuufis akka tattaaffiin godhamaa jirutu dubbatamaa jira. Kanumaan wal qabatee Dr. Abiy Ahmed gara naannoo dhaloota isaa Aggaaroo Jimmaa Aggaaroo Bashaashaatti argamuudhaan guyyaa har'aa subii bariirraan akka isaan filatan akkuma asirratti argitan jechuudha. Bifa argitan kanaan filannoo isaanii nama naaf ta'a jedhan paartii naaf ta'a jedhan filataniiti jiran jechuudha daawwattoota. Egaa uummanni Itoophiyaa yeroo ammaa kana filachuurra jira. Nama naa ta'uu yookaan paartii naa ta'uu biyya kanaaf illee ta'u jechuudhaan filannoo gaggeessaati jira daawwattoota. Isinoo filattanii warri biyya keessa jirtan isinoo filattaniitti immoo hin filanne warri filattan eenyuun filattanii baga filattanii warri immoo hin filatin maaliif hin filanne isiniin jechuu barbaada daawwattoota gamanumaan. Egaa filannoon baranaa kun bara biyya keenyaaf illee guddina akkuma kanallee filannoo milkaawaa akka ta'u
hawwii kooti rabbiin illee akkas nu fataayisu daawwattoota akkanuma wal qabatee viidiyoon keenya guyyaa har'aas wama kana wal ilaallatu waan ta'eedhaaf daawwattoota wanna kana kaasuu kan hin barbaade yaa ka'us wanna qabuu fi egaa torban dabran kana keessa bakkoota garagaraatti akka duula na filadhaa garagaraa gaggeeffamaa ture namoonni gariin illee jechuudha masjidatti akka filannoo nama filachuu qabu akka muslimaatti namoonni nama filachuu qaban musliimoonni namoota nama filachuu qaban paartii filachuu qaban waan jedhuudhaan sosochii tokko tokko argineeti jirra daawwattoota kunis waan nama ajaa'ibuudha yeroo baay'ee wanna kana deeggaruu baadhullee miidhaa qaba jedhee hin yaadu namni tokko masjidatti khutbaa irratti ol ka'ee abaluun filadhaa filannoo kan keessan abaluun haa ta'u jedhee dubbachuun isaadha barbaachisaa ta'uu baattullee dubbatamus miidhaa qaba jedhee yaaduudha miidhaa hin qabu jechuudha garuu warra siyaasaa biratti immoo miidhaa guddaa qabaachuun ni mala yookaan immoo warra siyaasaa biratti fudhatama dhabuunsa ni mala jechuudha kanuma wal qabatee gidduu kana Jawaar Muhammad dabalatee namoonni garagaraadha jechuudha namoonni filannoon kun akka inni yaa'u jedhaa kaasanitti xumuradha egaa akka jarri waa'ee kanaadha kaasanii olii gad oofaa jiran argaata jirra kana malees immoo kanarra dabarfataniis immoo namoota nagahaa namoota darasaa meeqa of jalaa qabu namoota gurguddaa yeroo jarri kafarsiisanii kaafira jedhanu argaata jira jechuudha daawwattoota namoonni sin asirratti argitan kun lamaan gara amantaa kiristaanaatti deemaniiru oduun jedhu gidduu kana sooshaal miidiyaa kanarra jira jechuudha eegumirraa kaasee akkas jedhamu eegalee maaliif akkas jedhamuu danda'e waan jedhu guyyaa har'aa kaafnee kan dubbannu ta'a daawwattoota isa kanaasumatti dhiiseetiin gama viidiyoo keenya biraatiin kan nuti ilaallu viidiyoo keenya guyyaa har'aatiin kan nuti ilaallu keessaa inni tokko arafaan bara alanaadha ciidiin bara alanaadha waan ajaa'ibaa waan gurguddaa tokko kan nuuf fidee dhufe keessaa inni tokko biyyoota kan keenyaaf beekamtii kenneeti jira jechuudha biyyoota kan keenyaaf beekamtii warrootan akka biyyootan addunyaa keessaa hajji irratti haala gaariin ummata jaraa keessummeessan haala gaariin ummata jaraadha tan kabaakaban jechuudhaan Saudiin yookaan immoo mootummaan Saudiidha beekamtii kenneefii jira jechuudha majlisa Itoophiyaatiif jechuudha recognize godheeti jira jechuudha daawwattoota kunis waan guddaadha gammachuu guddaadhallee jechuudha gama biraatiin wanni guddaan immoo sheekni kun lamaan isin asirratti argitan kun wal arguu jaraati bakki jarritti wal argan biyyi jarritti wal argan dacheen jarritti wal argan bakka filatamaa ta'uu waliin jarrilleen ummata muslimaa biratti filatamaa ta'uu waliin akkuma kana immoo dacheen jarri irra dhaabbatanii itti wal argan dacheen jarri irratti wal argan immoo dachee filatamaa ta'uu waliin kana keessatti immoo guyyaan jarri itti wal argan immoo guyyaa filatamaa fi jaallatamaa guyyaan aduun keessa ba'e keessaa guyyaan gaafa sanadha guyyaa jaallatamaa fi kabajamaa ta'uu isa guyyaa rabbiin gabrootan isaatiin malaayikota isaa jechuudha warra rabbiin daqiiqaa tokkoof gabbaruurraa duubatti hin jenne warreen qulqulluu ta'an irratti ummata kana ittiin rabbiin dhaaddatu guyyaa gaafa sanaa dachee ardal arafaa irratti wal arganii bifa kanaan jechuudha bifa sana asirratti argitanuun nagaha buusaniiti jiranii yeroo baay'ee sheeka keenya beekamaa jaallatamaa Sheekh Abdul Karim Ambuyyee yeroo baay'ee yeroo isaan namoota garagaraatti yeroo isaan bu'anuu fi yeroo isaan al tokko koomentii garagaraa yeroo isaan kennanu ni hubanna jechuudha daawwattoota ni yaadatama jechuudha namoota garagaraa jechuudha yeroo isaan tuttuqanu jechuudha an tuttuqaa isaanii nan jaalladha by the way nama jaallatu keessaa isa tokkodha nama isaan illee deeggaru keessaa illee isa tokkodha deeggaru yeroon isiniin jedhu dhibbaan dhibbatti hin deeggaru garuu bakkan itti deeggaru qaba bakkan itti hin deeggarre isiniin qaba haa ta'u malee nama kana naman jaalladhuu fi naman kabaju naman bootaa guddaa kennuufidha Sheekh Abdul Karim Ambuyyee hafidhahullahu wara'a akkuma kana umrii isaanii illee rabbiin haa dheeressuufi jechuudha so kanaan wal qabatee gammachuu guddaan qaba gammachuu guddaatu jira jechuu barbaadetanii daawwattoota mee viidiyoo ni laallaa akkuma kana yaada keenya irratti laannaa walumaan turuun isiniin jedha daawwattoota gama viidiyoo kan keenyaatti deemuudhaan duratti masjida asirratti argitan kana yaa'u masjidni kun masjida jami'iiti masjida xinnoodhalleedha waa xinnoo wahii ummanni jamaan naannoo sanallee baay'ee xiqqaachuurraan kan ka'e wanna kana xumurachuu hin dandeenye barriidhaa fi ammoos maannoo qorqorroo namoonni waadaa galanii namoonni bifa sana asirratti argitan kanaan qorqorroo kana akkasitti akka inni bareedee rukutamu godhanii fiitti jiranii barriin illee akkuma kana hojjetamaata jira kanaarra jira jechuudha daawwattoota inna isa kanaaf ammoo wanni jira hir'atee simmintoo ashawaa ammas immoo dhakaadha jechuudha
Akka hanga makiinaa sadan tokko waan barbaadu natti fakkaata akka jara jedhanitti jechuudha. Barriinis ammoo qorqorroonis yaa qorqorroo argitanii jiru kutameera. Barriin akkuma kana hojjetamaata jira. Barriin kennameeti jira hojjetamaata jira jechuudha. Inshaallah garuu masaratii booda kan inni gaxxamamu jechuudha. Isa kanaaf namni masaratii kana namni niyyata yoo jiraattanii bilbila kanaan keessaan naqunnamaati waliin haasofnaan isiniin jedha daawwattoota. Kana fakkaatti namni rabbiin isinii laaffise khayrii kana dalagadhaan isiniin jechuudha. barbaadetani yaa kanaan duratti hojii baay'ee hojjannee jirra hojii gurguddaa waliin hojjannee xumureetti jirra walitti agarsiisneetti jirra alhamdulillah ammas immoo si kana yaa jamaadha ammoo amaana naan jedha waan ta'eedhaaf ani immoo isin abdachuudhaani erga rabbiiti jechuudha rabbiin isiniif bakka isin baastan hunda rabbiin bakka isiniif haa buusu isiniif haa baay'isu isiniin jedha galatoomaan isiniin jedha irratti hirmaadha bilbila kanaan naqonnamaan isiniin jedha እንግዲህ እንዳለኝ መረጃ ከሆነ እነኚህ ሁለት ሼኮች ወደ ክርስትና መጥተዋል ሲማሩ ቆይተው ነው ወደዚህ የመጡት የሚባል ነገር አለ ኦሬዲ አሁን ደምድመው ገብተዋል ማለት ነው እኔ ሃይማኖት የሚቀይሩን ከዚህም ወደዛ የሚሄዱ ከሌላም ወደዚህ የሚመጡ ሰዎች ምንም አይመስለኝም በነገራችን ላይ ማለት ጨው ለራስህ ትልጣፍጥ ነው ነምቺ ኩን የሮይኒ amantaa musliimaa irratti soba gurguddaa isaa yeroo inni sobuu fi yeroo inni fafakkeessu yeroo inni waan hin jirre jira jedha yeroo inni dubbatu yeroo baay'ee nin argaa namni kun nama afaan oromootiin illee dubbatudha nama afaan oromootiin illee kontentii garagaraa nama hojjetudha waa'eedhuma amantaa kana irratti jechuudha daawwattoota ortodoksii amantaan isaadha yeroo ammaa kana sheekoliin kun lamaan akka odeeffannoon naqaqqabetti sheekoliin kun lamaan fixanii xumuranii gara amantaa kiristiyaanaatti dhufaniiti jiranii jarreen kun akka qorannoo garagaraa akka ibsutti yookaan immoo odeeffannoo garagaraa akka ibsutti warreen kun kanaan duratti akka waa'ee kiristinnaa barataa turan dubbataa ergi baratanii dhugumaa isaa baranii ka'anii immoo akka garsaatti dhufan gidduu kana immoo odeeffamaata jira jechuudhaan kan inni dubbate yookaan immoo kan inni gabaasuu barbaada jechuudha. Namichi kun odeeffannoon inni naqaqqabe jedhu kun odeeffannoo isaadha odeeffannoo dogongoraa ta'uu isaa oduu dogongoraa ta'uu isaa waan dhugumaan isaa hin mirkaneeffatamin ta'uu isaadha an har'a isiniif hima daawwattoota akkamitti wanni kun jedhamuu danda'e akkamitti footoon jira kanaadha gidduu kana sooshaal miidiyaa irra faca'uu danda'e waan jedhu tokko yoo kaafne jalqabni isaadha sheekoliin kun lamaan sheekni kun sheeka Aliyyi Dadar jedhamu dadarnatti fakkaata I think dadarnatti fakkaata yoon hin dogongoriin jechuudha akka sooshaal miidiyaa isaaniitiin akkan argetti jechuudha akkasnatti fakkaata khutbaa kana godhaniiti turan filannoon qamadiitis waa takka waan rakoo qabdu qabdu kanaafuu qamadii filachuun keessan dirqama keessan maal jettan bara nama naa banarke doktor Abiyyi na dhufee na dubbise inni kun ni dheeraadha na ol jira wallahi isin jeesoo mana barana kanaafuu namni kun nama yaanni isaa dheeraadhaati Oromoofis isa kana wanni ga'an jiru biyyaafis amanteefis kanaafuu qamadii filachuun keessan dirqama kanaafuu qamadiin nisni nyaanna nisni gurguranna biyya alaatis ni erginna kanaaf biyyitee wanni siin qabdu timirallee sila biyyitee timiran qabdan yaanni siin qabdan tokkoffan qamadii boqqolloo qabdan bishinga qabdan mootiin kee wanni mootummaan keessa wanni inni filate qamadiidha qamadii filachuun keessan dirqama kun mootummaan kun hara lamaan filama akka kitaabaatti takka dirqiin dhufee fudhata takka biyyaa filata waan kitaabni jiru ma jenna mootii fiidhaa rabbi kadhatan waan mootummaan nama gaafate kan dirqama haqa keessan ammoo rabbi kadhaa jedhe tanaaf mootiin tokko ka duraan hajji goote booda ka biraa dhufe qabaluun hin danda'amu kan duraan jiru kana mootiin mallattoon isaa waan fedhaa ta'u mootiin kanuma jiru kana isa mootii jechuun biyya mootiin hin jirre taa'urra mootii zaalima amata 40 jala taa'urra caala jaal maaliif kana kun biyya lala mootiin hin jirre guyyaa 4 taa'urra la amata 40 mootii zaalima jala taa'uturra caala jaal maaliif biyya mootummaan hin jirre yoo mootummaan hin jiran namni kun wal nyaata la jabal lafa nyaata mootummaa jechuun taban seenaa amaadha wanni tuni kanaafuu isin waan mootummaan isin hin geessuun keessan dirqama haqa keessan ammoo rabbi gaafa assamu waxaatu fil usri wal yusri kun kitaaba kun qaalee mootii dhagahuun dirqama bal'ootis rakkottis ammoo haqa keessan rabbi kadhaaji rasulaatu jedha وإن تأمر عليكم عبد حبشي كأن رأسه زبيبا وان كان تيجا فلان نو تنجل تنجا رب نواغور آمين كم يتخذ رب تنجا نواغور آمين
Kana qofaa miti viidiyoo kanallee isin yaa dabalu. Filmanni keenya maali? Qamadii. Filanni keenya maali? Qamadii. Qamadii waan bareedu ngogogotu. Qamadii teenya ni oomishanna, ni haammanna, ni nyaanna, ifiifis ni nyaanna, alattillee ni gurguranna yoo rabbi je. Badhaadhina jechuun sammuu teenya keessa nu ture, manguddoo teenya badhaadhina yaa, badhaadhina sangaa hadid diimate halaalallaallee nu bira fidee warra irraa nyaatu rabbi nu haa godhu. Rabbi nuus haa qajeelchu, isaanillee rabbi haa qajeelchu, biyya teenya nagee rabbi nu haa godhu, balaa waliigalaa rabbi nurraa haa qabu, magaalaa teenya nagee rabbi nu haa godhu, aanaa teenya nagee nu haa godhu, godina teenya nagee nu haa godhu, Oromiyaa teenya nagee rabbi nu haa godhu, Itoophiyaa teenya rabbi nagee nu haa godhu. Tanaafu ibidda rabbi nurraa haa qabu, dalagata malee oliigayyaa rabbi nurraa haa qabu. Egaa jarreen kun lamaan masjida tokkotti kan jarri jechuudha wanna kana dubbatanii yookaan immoo naduu qamadii maannoo filadhaa jedhanii kan jarri dubbatan jechuudha. Badhaadhina filadhaa kan jarri jedhan jechuudha. Wanna kana an deeggaruu baadhullee miidhaa qaba jedhee hin yaaduan. Maaliif bakka minbarii irratti ol baatee akkana jechuun nama kana keessa namoota lamatu jiraata. Lamaan kun yoo kaa'u ka biltsiginnaa deeggaru tokkommoo kan jechuudha kan biraa deeggarudha jechuudha. Kanaafuyyuu bakka kanatti dubbachuun namni kun immoo bakka kanatti kan inni wal gaheef dhimma amantaa isaatii fi waan amantaan isaa dirqe waan ta'eef bakka kanatti dubbachuun gaarii natti hin fakkaatu garuu miidhaa immoo qaba jedhee yaaduan. Miidhaa qaba jedhee yaadu miidhaas hin qabu immoo. Kanaafuyyuu wanni kun ammas taanaan waan akka kanatti ol fuudhanii maqaa waa biraa kennanuuf qabanatti hin fakkaatu. Jarreen kun kana godhanii jennaan Jawaar Muhammadiin gaha oduun kun. Jawaar Muhammad bifa garagaraatiin jara kanarratti qeeqama kaasee gadi baasees dubbatee jararraas dubbatee jaras komatee daganaa torbanitti ammas jara qeeqee masjida galaa jirraa kanumaanillee Jawaar masjida galee salaatu isaallee argine alhamdulillah. Kunoo waa'ee biltsiginnaa dhaggeeffachuudhaaf masjidatti guyyaa jumaa har'aa salaataa jirra jechuudhaan illee jumaa kadarbe jechuudha. Yeroo inni dubbatu argeetan jira daawwattoota. Kadarbe yeroo isin saachi dabarfate jechuudha. Yeroo inni dubbatu argeetan jira. Yeroo inni postatu argeetan jira daawwattoota. Masjida keessa fayigalee kanatti yeroo inni qarrasu argeetan jira daawwattoota. Innis keenya abiyyis kan keenya hundinuu keenya hunda jiraatuyyuu rabbiin umurii nuuf haa dheeressu waliin immoo rabbi nuuf haa galchu nuhi immoo waan khayrii rabbi nuuf haa fidu saganatu caala. Kana fudhatee yeroo Jawaar miidiyaa irratti gagadhiisu namni tokko immoo namni siyaasaa kan Jawaariin hordofuu fi kan oduu Jawaar fuudhee immoo itti dabalee olii gadi faffacaasu immoo tokko gara pilaatfoormii gara TikTok kanatti gadi fidee jarri kun lamaan kafarani jedha. Sheekni kun akka waan xiiqii wahii ammus torbanitti dabalanii waa'ee dhuma biltsiginnaa dubbatani. Khutbaa irratti waa'ee dabalaniitti dubbatani. Yogguu kana xiiqii keessa galee jarri kun kafaraniitti jedhani. Jarri kun kaafira jechuudhaan maxxansa gara kiristinnaa deemaniitti jiranii yookaan immoo amantaa kiristinnaa qeebalaniitti jiranii jechuudhaan maxxansa. Warri karaa kamiinii uummanni namni gara kan keenya dhufe jennee dubbannaa akkamitti abalu gara keenya dhufe akkamitti dubbanna laata jedhanii taa'anii eeggataa turan taa'anii cinqamaa turan eenyuun akkas jenna laata jedhaa turan fudhatanii akka mucaammaa jechuudha. Kunoo gara kiristinnaa dhufaniitti turan jiranii kan barataa turan warreen barataa turan kanaan duratti akkanatti barataa turanii har'a gara kiristinnaa dhufaniitti jiran jechuudhaan oduu facaasoo eegalan jechuudha. Oduchi kan inni ka'e achirraa jechuudha daawwattoota. Osoo oduun hubatin dhuguma ta'uu isaan hubatin alhamdulillah laka alhamdu wal minna jarri kun ammas taanaan muslima isa inshallah fuuldurattis muslimuma ta'aniiti du'u inshallah rabbiin islaminaa irratti jara haa tursiisu. Warreen kun warra kiristaana ta'anis jedhamee waan yaadamus miti. Maaliif jennaan waan hin fakkaanne waan ta'eedhaaf nama tokko rabbii uumaa addunyaa kanaa gabbaruurraa gara uumamaa gabbaruutti deemuu jechuun anin beekuan baay'ee ulfaataadha waan ta'eedhaaf jechuu kiyya daawwattoota. So dubbiin kan isiin kaate bakka kanarraa jechuudha daawwattoota. Namoota hedduus walitti buustee jirti dubbiin kun. Oduus akka malee ajandaas taateeti jirti miidiyaa irratti daawwattoota. Kanaaf achirraa kaate oduttiin amma jarri kun kiristaana ta'an jedhamtu jechuudha daawwattoota. Dhaaba siyaasaa ibaluu filadhaa jedhu dogoggora guddaadha. Bakka humnoonni siyaasaa itti taphatan godhuu hin hayyamnu. Jidoota muslimaa minbara isaanii bakka khutbaan irraa godhamu
waa'ee duula filannaatiif oolchuu takkaa'uu paartii siyaasaa wahii filadhaa jedhanii masjida keessatti minbara irratti maayikii masjidaa fayyadamanii hawaasa muslimaa duula filmaataatiif oolchuun dogoggora guddaadha. Badii hamtuudha. Masjidni ka dhaaba siyaasaa kamiyyuu miti, ka rabbiti, ka muslimtootaati. Imaamni dhaaba fedhe deeggaruu dandayaa, barbaadus hoogganuu dandayaa, sun dhimma mataa isaati. Ammoo masjida fiduu hin danda'u. Dhaaba deeggaru san ka jaalatu san masjidaan alatti itti hirmaatee waan fedheef dalaguu dandayaa. Masjida rabbii keessa, masjida hawaasaa keessa dhaabni tokkollee nun dubbatamu. Badii guddaadha. Dogoggora hamaadha. Wallaalan ta'uu, beekumsaan ta'uu. Namni akkasii sun, imaamni akkasii, kutubaa akkasii dhaaba siyaasaa ibaluu filadhaa jedhu dogoggora guddaadha. Sirreeffamni itti kennamuu qaba. Masjidni kanaa olii, masjidni kanarra qulqulluudha, masjidni kanarra guddaa. Dhaaba siyaasaarra guddaa. Kama fedhe haa ta'u. Kana akkasitti beeytanii dirree masjidaa bakka humnoonni siyaasaa itti taphatan godhuu hin hayyamnu. Hin hayyamamu. Haala kanaan warreen qeeqama garaagaraa kaasaa jiran illee ni jiranii. Bakki kun iddoon kun iddoo amantaan musliimaa itti barsiifamu malee waa'een siyaasaadhaa dhufee itti dubbatamu yookaan bakki siyaasaadhaa itti dubbatamuutii miti yookaan immoo uummanni itti dadammaskamuu miti jechuudhaan namoonni qeeqaa jiran ni jiran jechuudha. Dubbii kana yoo keessa gadi buunee ilaalle dhugaadha. Bakka masjidaatti madarakii irra ol baatee minbara irra ol baatee waa'ee dhaaba siyaasaa dubbachuun baay'ee ulfaataadha. Tun kana dubbatan jedhanii immoo geessanii kufriitti jara galchuun dogongora guddaadha. Badiin jaraa hagas hin ga'u. Kuwwa maasitti wal qabnee wal qimminnee wal gorsinuudha. Sirrii miti masjidatti waan akkasii dubbatamuun dhaabni siyaasaa kamuyyuu masjidni dhaaba siyaasaa kamirraayyuu bilisa. Siyaasni amma jirus siyaasni siichi dhufus masjidaaf tokkicha. Paartiin hadha jiru kun uummata muslimaatii maal hojjeteera yoo jenne dhuguma waadanuu hojjeteera. Wanni hirdhatu ni jira, ni jira. Wanni hirdhatus ni jira. Wanni ni dalagees ni jira. Waan hojjeteef ni galateeffatama. Waan dalageef ni galateeffatama. Isa hafe immoo itti nuuguuti jenna. Ni hojjedhu jenneeti gaafii irratti kaasna. Nu kun ni jira. Isa dhufus kabraas yoo filatame waan siichi filatamee injifatu hin beeknu. Kabraas yoo dhufe akkuma kana jechuudha. Kanarraa adda ta'uu hin qabu. Kana alatti garuu warra kana dubbatan geessanii kufriitti galchanii kafaraniiti jedhan kiristiyaana ta'aniiti jedhanii kirrii itti hidhuun dogongora guddaadha. Dogongora guddaadha. Badiin jaraa achiin gahu waan ta'eedhaaf jechuudha. Isa kana kanatti beekuun barbaachisaadha. Jawaar irrattis warri qeeqama kaasan ni jiran. Jawaar Muhammadii masjidota 500 olirraa sagaleen kutubaa Jumu'aa yookaan ergaan guyyaa Jumu'aa sheekoliin dabarsaa oolan nu dhaqqabde jedha. Jawaar masjida basaasaa jira jechuudha. Masjidawwan 500 ol kan ta'an irraa sagaleen kutubaa waan ulamootni kutabaa'otni dabarsaa turan sagalee sanatu 500 oltu nu dhaqqabe jedha. Wanni robbaleessa kiyya Jawaariin jechuu barbaadu masjidni hin basaasamu amantaa islaamaatiin masjidni ergaa maalii dabarsaa jedhamee dhoksaan wanni akka siyaasaatti bahasamu hin barbaachisu yookaan immoo dhowwaadha. Quraanni Rabbii walaa tajassasuu wal hin basaasina jechuu barsiisa. Wanni namas Jawaariin jechuu barbaadu ati nama siyaasaati. Waan sheekiin dubbataa oolu, waan sheekiin khutbaa keessa haasaa oolu hordofuuni waan sirraa eegamu miti. Dabalatas immoo sheekni tokko waa'ee dhimma biyyaa laalchisee, waa'ee dhimma filannoos laalchisee akka shari'aatti waan itti mul'ate waan maslahaa qabu dubbachuudhaaf mirga guutuu qaba. Dhimma biyya isaa waan ta'eef, keessa jiraata jira waan ta'eef. Mee ati odoo mootummaa taate bakka mootummaa of kaayetii of ilaali. Waa'ee biyyaa irratti namni lammii biyya sanaa sheekiinis yookaan ulamaanis lammii biyya sanaati dhimma biyya isaa irratti dubbachuun yakka maalii qaba? Waa'ee filannoo haa ta'u,
waa'ee dhimma nageenyaa haa ta'u, waa'ee dhimma misoomaa haa ta'u, dhimma biyya isaa irratti nam tokko haasa'uun aybii yookaan immoo hanqina maalii qaba? Ani jecha sheeka kanaa dhuguma jedheetaniin fudhadhaa. Jawaaris garuu yeroo inni masjiida kana basaasu yookaan immoo oduu yeroo akkasii yeroo waa'ee masjiidaadhaa jawaariin bira geessu jawaariin basaasaa godhanii dubbachuunis gaarii miti akka kootti jechuudha. Maaliif jennaan sirna amma jiru kana kaastee yookaan immoo bilisummaa uummanni Oromootii fi uummanni Muslimaa argate kana kaastee jechuudha. Yaa'u argateera yoo jenne jechuudha. Argateera haa jennu kaastee jechuudha. Jijjiiramni amma dhufe kana kaastee jawaariin akkatti dagattuu hin qabdu. Jijjiirama amma dhufe kanatti gammaddee jawaariin akkatti dagattuu hin qabdu. Maaliif jennaan jalqabni kan konni kun ittiin kahuu danda'e yookaan immoo jijjiiramni kun ittiin dhufuu danda'e Jawaar Muhammad erga Rabbiitii jechuudha. Wajjinni hojjetaa ture ta'abii isaatiin kan nuti argine jechuudha. Sayyaadattee jawaariin akkatti dagattu hin qabdu. Hadhallee biyyichas gadhiisee sirnichas deeggaruu haa dhiisu malee jechuudha daawwattoota. So jawaariin akka nama hamaa yookaan immoo nama amantaa isaa sallalaa jiru yookaan basaasaa jiru jibbaaf basaasaa jiru yookaan waan ta'e irratti hojjechuuf basaasaa jiru godhanii dubbachuunis gaarii miti akka kootti jechuudha. Garuu masjiida keessattis namni tokko dhimma biyya isaa dubbachuun barbaachisummaa irra dabarfatee dirqama jedheetaniin fudhadha. Dhimma biyya isaa dubbachuun dhimma biyya isaa dhimma nageenyaa dubbachuun kaasuun dirqama jedheetaniin fudhadhaan. Ni ta'anii bakka haara dabarfatee dirqamaa'uu jedheetan akka waajibaatti jechuudha kan hin fudhadhuudha. So jarri kun lamaanuyyuu hedduu waan yaa'u ummatuma keenyatu oduu walakkaa galee olii gadi facaasee olii gadi diigee kaan gaffidee kaan ol geessee walitti laaqa malee wanni kun waan hagas maras gahuu miti. Haa ta'u malee jawaariin hagas mara fageessanis basaasaa godhanii basaasaa masjiidaa godhanii jibbaaf waan basaase fakkeessuunis gaarii miti yaada jedhuun qaba. Alaayyi haaliin rabbiin khayrii nuuf haa godhu daawwattoota. Mee viidiyoo keenya dhumaatiin daawwattoota viidiyoo kana sin haa affeeru waan nama gammachiisudha waan namatti toludha. كيف جرتني بقى أمريكا دنيا وقوتني سلال تجري الحمد لله بقى ربي ويا الرا بري عرف الرد ولين نفيده أن اللي نما والا اللبا ديمو نما واهما ديمو لو قروان كي خيسة تجرتن بري عرف إذنهما تليفوننا بالبلتني سري سوان كنا أججة خدا دامي أججة خليته سري فدوان كنا جدا على العين والرأس اسم الله كيبلوده جزاكم الله خير جزاك الله خيرا كلمة ولينا سوني رمضان سولين ترى وأول كمان سولتهم نيرا أما سولتهم نا وللرافودنا قالي قليرا أجاني ذنوب تماجران كنو الحمد لله ربنا راح تكبر إيه تكون ما كنا رب دوام حق القرآن حديث ربنا وفهم سيد من أجل سنة ربنا وفهم سيد على الكتاب والسنة آمين آمين أكون إلا أبشر أكون إلا أجيري أكون إلا خير وأندر بدون ساكم أبشر إيه تكجر واتك فور دلوقتي تنو welcome welcome لا أدب أنجي برا أنا بيبان وأدب ده تجار سكينيا إيه برتولي أبا ديزين waan baay'ee eegaa turree fi waan baay'ee namatti tolu waan baay'ee gammachuu addaa wahii waan nama keessatti uumuudha daawwattoota. An yeroo baay'ee Sheekh Amin Ibroo waliin qofitti miti Ustaaz Raayyaadhaan utuu wal arganii akkas waliin jedhani waan baay'ee natti toluudha. Yeroo baay'ee yaa giddu lamaan jiraatti waa baay'eetu haasameeti jira. Giddu Ustaaz Raayyaatii fi Sheekh Abdul Karim Ambuyyee jechuudha. Osoo jarri kun lamaan illee wal arganii waan uummanni barbaadudha. Uummanni musliimaa waan inni barbaaduu fi waan baay'eetti gammaduu danda'udha wanni kun jechuudha. Innaa baabaa keenya baabaa Sheekh Amin Ibroorraan eegaleeti jira. Inshaallah warra kaanis ni eegnaa bakka ajaa'ibaatti jarri wal arganii akka jarri tokko ta'anii tokkummaa jaraanuuf agarsiisan akka abbaa fi ilmootti akka barsiisaa fi barataa immoo yeroo jarri walitti himuu qabna wal gorsuu qabna wal dhagahuu immoo qabna yeroo jarri jedhanu yaa subhaanallah an baabaa Sheekh Amin Ibroo duruhu waan hin jedhee ibsuun dhabee ammas waan hin jedhee ibsuun hin qabu baabaa Sheekh Amin Ibroo rabbi umurii isaanii haa dheeressu rabbiin biyya duniyaarra haa tursiisu kulli jaraallee rabbiin biyya duniyaarra haa so jara kana lamaan akka kanatti arguun kan keenya waan baay'ee namatti toluu fi nama gammachiisu waan uummanni muslimaa hedduun saadhaa barbaadaa jiruu fi argullee itti gammaduudha jechuudha. Rabbiin akkasitti tokkummaa kan keessan rabbiin isiniif haa jabeessu jenna. Uummanni yoo tokko ta'ee qilleensi karaa ittiin seenuu qabu, sheexaanni karaa ittiin ulaa argatteetti seentuu qabdu waan ta'eedhaaf haala kanaan sheexaana dallansiisuun barbaachisaadha.
dacheen jarritti wal argan dachee eebbifamaa guyyaan jarritti wal argan guyyaa eebbifamaa guyyaa caalaadha. Rabbi namatti milkaa'u rabbi jara haa taasisu hundayyuu rabbi nu haa taasisu hajji jaraan rabbi jararra haa qeebalu. Inshallah daawwattoota kana fakkaata viidiyoo biraatiin deebinee koo dhagaroota bakka jirtanitti nagaa keessanaaf jiraadhaan isiniin jedha isiniin jaalladha. Viidiyoo biraatiin deebinee wal agarra. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.